Namni hundinuu recognition si kan hin fedhan. Namni ilmi ilma namaati. Ati garuu xiyyeeffannaan kan kee fi wajjinii miti. Ani nama jabaadha. Ani bakka gurguddoo gahuun hin danda'a. Ani akkatiin su'aa jedha. Abshir, su'aatti bakka guddoo ni geessaa jaan. Ifitti amanamummaan halkan tokkoo fi guyyaa tokkotti hin dhufu. Maaliif? Ifitti amanamummaa wantoota nurraa hogguma hundaa nurraa saaqa, wantoota nurraa fuudha, wantoota nu harkaa bararsiisatu nu wajjin ture waan ta'eef, san halkan tokkoo fi guyyaa tokkotti hin jiraatu. Ifitti amanamummaa jechuun koorsii takka. Umrii tan ta'e irratti dalagaa, dalagaa, dalagaa fooyyeffachaa dhufte malee halkan tokkotti, guyyaa tokkotti ifitti amanamummaan teenya hin ijaaramu. Isinii galee? So positive self talking garuu ifii wajjin waan haasoftu irratti murteessa. Tasuma irraa jalqabeeti ifii wajjin ati faayidaa hin qabdu ifiin hin jedhin. Namni kan keetii faayidaa qabu hin jiru. Maaliif? Kasi uumetu faayidaaf si uume waan ta'eef. Kasi uumetu design si godhee si kana si kalaqe waan ta'eef, waan faayidaa hin qabne hin dalagu waan ta'eef, itti amaniti, ani faayidaa hin qaba. Ani nama jabaadha ifiin jedhi. Ani nama jabaadha. Ballama fi seeni baay'ee. Ani nama jabaadha. Ani nama kaayoodhaaf uumame. Ani nama mul'ataaf uumame. Ani nama waan guddoo dalaguudhaaf uumame. Ani nama karaa dheeraa deemuudhaaf uumame. Ani nama Rabbiin kun itti dhimmamee na uume. Faayidaa dhabaaf nan uumne. Ani nama faayidaa dhabaaf uumame miti jee ifitti himi. Bakka feete jiraadhu. Biyya feete jiraadhu. Haala jiruudhaaf feete keessa jiraadhu. Haalli sun, biyyiti sun sin madaaltu. Si madaaluu hin danda'an. Yookaahuu isaan kun maal si godhuu hin danda'an. Isaan kun qormaata sitti kennuu hin danda'an. Maaliif? Kasii uumeeti perfect godhee si uume waan ta'eef, obboleessa kiyya, obboleettiiti. Saniifuu itti gaafatamummaa fudhadhu. Jiruun tantee jiru teeti. Yoonii fi self confidence kan kee guddisuu, kunuunsuu kan barbaaddu taate, itti gaafatamummaa fudhadhu, jiruun tanteeti. Jiruu tanteeti irratti ani itti gaafatamummaa nama biraatii kennee jiraachuu hin danda'u. Makiinaa tantee marii isii isiitu harkaa qaba. Nama biratti hin kennin. Namni biraa bakka fedhe si geessa. Namni biraa hallayya si seensisa. Jiruun teeti. Itti gaafatamummaa fudhadhuuti jiruu tantee fooyyeessuudhaaf ifiif ballama seeni. Maaliif jennaan, akkuma sin jedhe, kasi uume perfect godhee si uume waan ta'eef. Ifirra dalaguu qofa sirraa hafa. Qabxiin itti aantu, irra hedduun keenya maaliif ifitti amanamummaa akka dhabne reefu isinitti himee miti ree? Muuxannoo adda addaa qabna waan ta'eef, muuxannoon sun kaleessaa dadhabdee miti, ati kaleessaa kuftee miti, kaleessaa jaarsan gargar deemtee miti, kaleessaa ilmaan kan kee akkana ta'ee miti, kaleessaa bultiin tantee si harkaa baddee miti, kaleessaa businessni kan kee si harkaa badee miti siin jaa. Eenyutu bultiin isaa akka gargar irraa baddu barbaada, obboleessa kiyya? Eenyutu jaalatee bultii isaa hiika, obboleettiitii? Suni jechuun madaateeti. Jiruu ati jiraatte sii qofaaf beeka. Jiruun tantee sun garuu ifitti amanamummaa si dhorguu tasuma hin qabdu. Madaa tantee, asxaa tantee ta kaleessa ittiin madooyte san qabadhuuti if dura ittiin baratteet boruu kan keetii fi hegaree kan kee ittiin jaarta malee ittiin qaanfachuu hin qabdu. Bakka kaleessatti kuftetti, bakka kaleessatti ciniinamtetti, bakka kaleessa lafa dhooyteetti, bakka itti kaleessatti lafa dhooyte sun seenaa ta'e keessaa bakka takka. Seenaa ta'eeti. Seenaa tantee ta kaleessatti hin qaanfatin. Namuu seenaadha qaba kaleessa. Namuu rakkina adda addaa dabarsine, hundi keenya bahaa bu'ii hedduu keessa dabarsine. Bahaa bu'iin tantee ta addaatii miti, ta kophaatii miti. Namoonni quba sitti laatan yoo jiraate isaan irraanfadhu. Ati scar kan kee kaleessaa san yookaahuu godaannisa kaleessaa san karaa urjii jijjiiri. Change your scars into stars. Scar kan kee kaleessa, godaannisa sirra jiru, jiruu tante kufaatii kaleessaa sanitti scar keessan, godaannisa kan keessan fudhadhu, godaannisa kiyya kanaatu na guddise jee if duraan deemin. Seenan tantee mummaa qabaatte kaleessa kan keetitti hin qaanfattu. Kaleessa barbaaddeetii miti, karaa jiruutu saniin bakka saniin si geesse, saniif irraa barattee tas deebite, rakkinaan qabu. Si qofaan miti baay'ee, namni bakka sanitti ciniiname, namni bakka sanitti kufe, namni bakka sanitti dogoggore, namni bakka sanitti rakkinni adda addaa irra gahe si qofaa miti, obboleettii tiyya. Rakkinni sirra gahee jira, abshir, rakkinni anis na bira gahee jira. Anis godaannisan qaba. Atis godaannisa qaba. Godaannisni sun ittiin hin qaanfannu, godaannisa jiruu teenya keessa dhufneeni. Jiruu tiyya taarraa tana godaannisa kiyya kakaleessaa santu na jaare. Godaannisa kan kee karaa urjii jijjiiri. Godaannisa kan kee ittiin hin qaanfatin, karaa urjii jijjiiri. San ifitti amanamummaa kan kee dabalta. So hogguma hundaa'u jijjiiramuudhaaf, keessattuu ifitti amanamummaa kan kee jijjiiruudhaaf alaan eegin. Namni tokko illee kan dhufee alaa si eegu hin jiru. Dhufee oo jedhee jiruu tante siif si baraaru hin jiru. Saniifuu maal godhi? Keessa keetirraa kaka'umsa qabaadhuuti if jijjiiruudhaaf, if guddisuudhaaf, if kunuunsuudhaaf, kaleessaa nama jiru saniif nama biraa ta'uudhaaf if qopheessi, akka gaariitti karaa guddinaa, karaa milkaa'inaa maal godhi? Deemi. Kan maayyiidhaa, hogguma hundaa'u warreen ifitti amanamummaan isaanii guddootii wajjin maal tahi? Hiriyaa tahi. Warreen ifitti amanamummaa qaban, warreen ifitti amanamummaa isaanitti amananii jiraatan, isaanii wajjin shariika ta'e, isaan hiriyoota godhadhu, isaan maatii godhadhu, isaan gorsaa godhadhu. Maaliif jennaan, warreen si oliiti waan ta'aniif, warreen sirra beekan waan ta'aniif, isaanii wajjin karaa dheeraa deemuudhaaf ballama seenii. For sure, barnoota guddaa harkannee jirra gaa'e ifitti amanamummaa irratti. Ifitti amanamummaan garuu halkan tokkoo fi guyyaa tokkotti waan hin dhufneef, irratti dalagaa. Galgalaa ganama ifitti amanamummaa keessa waan isin harkaa hataa yoo ni dhufe, no, ani saniif hin uumamne. Ani kana uume kan dachii fi samii uume. Saniifuu uumamni kiyya addaa, uumama guddaadha jeeti uumama kan kee dinqisiifadhuuti Rabbii kan kee galatoonfadhu. So gaa, sagantaan teenya taarraa xiqqasho jeeqamsa adda addaa, networkiin nu cinquudhaa fi xiqqasho rakkina nu mudateef nuuf kolchaa jechaa, eegaa sagantaa teenya taarraa kanarraa waan hedduu akka barattan, waan hedduu akka argattan abdii guddoodhan qabaa. Egaa akkuma beekamu, Su'aad Mukhtaar Official sagantaa isii tan YouTubeis, akkasumatti tan TikTokis, akkasumatti tan Facebook irratti seenaatii sagantaalee adda addaa ifitti amanamummaa irrattis, akkasumatti sagantaalee adda addaa irratti hirmaadhaa. Viidiyoolee akka gaariitti ilaalaa, waan irraa barattan katabadhaatitti jiruu teessan keessatti jijjiiramaa jiraadhaa. Gaa, haga torbaanitti, torbaan Rabbiin warra san nu godhee walitti deebinutti, jiraadhaa, horaa bulaa, deebanaa.